Yoyyaa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu ilmaan Oromoodha kan addunyaa kanarra jirtan bakka jiraattan isiniin jedha. Egaa ilmaan Oromoodha guyyaa har'aa rakkoo tokko isinitti himachuun dhufe. Rakkoon sun maal yoo jettan YouTube jabootu namni wallaaleen jiru. YouTube jabootu gubatee jira. Nama hedduutu beeka jedhee yaada. YouTube haalan malee saffisaadhaan guddataa jirutu na harkaa gubate. Inna YouTubein kun kan na harkaa gubate har'a akka bakkatti na deebistan warri na hordofaa turtanii fi warri duraan maatii kiyya taataniif warri hin ta'inillee akkuma viidiyoo kiyya argitaniin maatii akkanaa taatan kabajaaf jaalalaan isin gaafadhe jira ilmaan Oromoodha. Warri karaa Facebookatiin nu hordoftan, warri karaa YouTubetiin nu hordoftan, akkasuma warri Instagram irraa nu hordofaa jirtanii fi akkasuma karaalee YouTubetii fi karaalee adda addaatiin warri nu hordofaa jirtan akka maatii na taatanii bakkatti na deebistan kabajaaf jaalalaan isin gaafadhe jira ilmaan Oromoodha. YouTubein kiyya haalan malee saffisaadhaan kan guddataa jirudha. YouTubein duraa jechuudha. Kun amma gadi furee kun haarawaa waan ta'eef warri duraan maatii taatanillee akka duraaniin seene kallattiidhaan subscribe naa godhuudhaan viidiyoo kiyya daqiiqaa 3 ol daawwatuudhaan akka kallattiidhaan bakkatti na deebistan kabajaaf jaalalaan isin gaafadhe jira. Ani YouTubein kiyya gubate jedhee duubatti hin deebi'u maaliif hiriyoota qaba warri as keessa jiran warri YouTubii karaalee YouTubetiin karaalee Facebookatiin karaalee adda addaatiin hiriyoota gaggaariitu jira. Isaan dhiisee akka hin deemne kan na godhanis isaanii namni silaa kaayiroo areena ofirraa dhiisa. Amma kanaaf YouTubein kun gubate jedhee ani kan duubatti deebi'u osoo hin taane hiriyoota kiyya laalee akka duubatti hin deebine kan na godhan. Hiriyoonni kiyyas warri keessan dhuftanii na gorsitanii warri keessan dhuftanii na qartanii akka an duubatti hin deebine na gootan guddaa galatoomaa isin jechuu barbaade. Haayizoo warri naan jechaa turtan bakkatti si deebifna warri naan jechaa turtan guddaa isin galateeffadha. Ammallee YouTubii kiyya hadaraa isinitti haa ta'u bakkatti akka na deebistan hatamtama keessatti haamilee na cabxisan akka na gammachistan abdii isinirraa qaba isin saalfadhu isin jechuu barbaade. Hundi keessanuu subscribe naa godhaati bakkatti na deebisaa karaalee Facebookatii warri na hordoftan kunoo isinii maxxansuuf deema. Hundumti keessanuu sa'a ammaatirra hadaraa isinitti haa ta'u isin jedha. Hatamtamaan akka bakkatti na deebistan kabajaaf jaalalaan isin